Makki yeroo akkamii geema narra qabatti? Geema baatii 2 dura an dalagee. Wanni kee geema sadaqaa geema aruuzaa ani barbara jaarraa 21ffaa jaarraa 22ffaatti achi deemuu jiru. Higa qaanyii guddaa bar namni intala takka waan fuudhuun dhabee geemii naa qabaan hin fuudhaani. Geemiin malee waan hin fuudhuun hin qabu jedhu. Nama biyya baqaa taa'ee geemii intala biyya baqaatiin fuudha jedhu. Bar seenaa keessatti dhageen beeku baran. Akkamin namni biyya baqaa keessa jiru nama biyya baqaa jaalata? Namni biyya baqaa keessa jiru nama biyya baqaa akkamiin fuudha? Akkami seera kam keessatti biyya tam keessatti maali dhalli akkanaa? Maali namni dhalli akkanaa? Namni biyya baqaa taa'u biyya baqaati. Mucaan san waggaa 10 dalagaa argachuuf waggaa 10 isa barbaachisa. Dirree Faransarraa Imbaabbee faa jalaa gaafa guuran min Paaris ni beektanii Paaris. Paaris gaafa taphattu bar namni kubbaa barraa baatee fuudhee deebisu isaa bar. Hin bilbilinaa narratti copy link godhaa isin. Copy link godhaa hundi keessan copy link godhaa. Copy link godhaa isinii bana amma kompiir komantiidha. Copy link godhaa guutuun keessan copy link godhaa. Komantii isinii bana amma. Mataan na dhukkube obboleessoo ummatuma kana dura. Ummanni adabadhaa jedhanii hin adabatan. Wallaahi billaahi taa. Haa. Isin kadha wallaahi isinin kadha. Isin jeeti. Ifii jeetii miti isinii jeetiin isin kadha. Isinii jeetiin isin kadha. Isinii jeetiin isin kadha malee ifii jeetii miti isinii galee. Ifii jeetii miti an. Si gala nama TikTok irra haajaa qabuu miti an jiraannaan TikTok jira. An jiraannaan TikTok jira. Si galee. Joolleen Arsii narra duultee TikTok kiyya gubuun Harargee rafu jirti maal taate? Kottu ati block taata as jalaa. Kottu. Block godhaa nama tokko tokko as jalaa. Sini galee nama tokko tokko as jalaa block godhaa dhabamsiisa. Mudetara qabattanii wanni as jala raftanii hin jirtu. Mudetara qabattanii wanni as jala raftanii hin jirtu block godhaa as jalaa dhabamsiisa. Maan haadha raawu. Mataan na garagalee barboo. Alaa ilmaan zinaa kana. Koppiliin godhaa sinaaf. Koppiliin godhaa. Koppiliin meeqa geesse? Koppiliin godhaa. Hundi keessan koppiliin godhaa. Koppiliin godhaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Itti muddi jaalala itti muddi naa siin jee itti muddi naa siin jee. Beekaati gartee geema irra qabatte malee maakiin waan birooti miti. Faaya jiru baatii 3 geemni si eegasiin qabachuu eegalte baatii 3 ga'ee jira. Beekaati jala buuftee irra qabatte malee ammas deebi. Irra dawwalteetti faayani jiru irra dawwalteetti silkii jalaa kaasuu didde. Tuffii gartee nuuf qabdu gartee maakiin tuffii gartee nuuf qabdu ibsu jirti. Dhageeffadhu siifin hima. Tuffii ijoollee harargee tanaaf qabdu ibsu jirti malee waan birooti miti. Tun gabuccee miyyoodhaa tun gabucceen akka gara hin qabne. Irra gad deebisi irra sirbinaa siin jetana. Tun maqaa nu balleessu jirti. Abshir. Jetana. Abshir. Ayya tokkummaa. Laa dhaggeeffadhaa. Koppilinki godhaa mana kiyya koppilinki godhaa hundi keessan koppilinki godhaadhaa osoo isin teessanii arusiin akkana arusiin irra taphatu jirti. Osoo isin teessanii arusiin nuun wal cabsu jirti laal. Ifiifii miti nuun wal cabsu jirti nuuf fayyadamtee sini galee humaan beektan isin hoolota wata kan beektan nuuf fayyadamteeti nu cabsaa jirti. Nuumaan wal diigaa jirti sini galee nuun wal diigaa jirti nuun wal cabsaa jirti. Maal taatan isin? Nuti horiidhaa danaa kana namaa ergamnee nuti wal cabsuun nuti wal diiguun faayinni bar intala harargeeti bar intala harargee dhalattee hararge guddatte bar laal amma garee wal jaaraa garee wal jaaraa garee jirtan guutuu walitti dabalaa TikTok maakii dhabamsiisuu qabna isin TikTok faaya jiruu ni dhabamsiisa jetteemi dhaggeeffadha TikTok faaya jiruu galgala tokkotti hin dhabamsiisa jette laa guyyaa tokkotti hin gubee TikTok faaya jiruu dhabamsiisa jette dhaggeeffadha. Yoo isin guyyaa lamaan kana keessatti TikTok maakii dhabamsiisuu baattan harargeen fayyaan qabdan. Hanga TikTok hanga bar faayini jiruu isinii goote bar maakii wata akka isin hin goone bar. Faayini jiruu jechuun bar arsistiidha bar. Aartii Oromooti bar. Nama dheengadda diraamaan bar sagalee isinii taa ture diraamaa godhaa ture bar dirraa keessatti. Isin galee nama dheengadda isiniif je'ee laffaa ture bar faayini jiruu. Maayikiin waan takka isinii gooteen beektu laal. Wal ijaaraadhaa TikTok maayikiidhaa dhabamsiisuu baadhaa. Ammatti warri Ameerikaa jirtan, ka Kanaadaa jirtan, bakka jirtan maraa. Ammoo dhaggeeffadhaa laa giiftarri laa. Wallaahi wabillaahi laal giiftarri. Ilillii takka guyyaa san mana maayikiitii fi mana ibsa kanne harargee tahee dhageessee harargee tahee mana maayikiitii fi mana ibsa kanne wallaahi dhaggeeffadhu nama si beeku jala deemnee nama si beekuun namuma si beekuun jechuu laa. Suuraa haadha teetii finne. Qabrii keessaa warra kee baafne. Zarii tee guutuu baafne. Wallaahi anaatu raggata taa'e. TikTok kiyya kutee isinii fakkaatee mi deebi'ee jira laa. Ammas ni deebi'a kutullee. Irraan dalaguwan. Si galee? Naatu zarii manzarii kee guutuu gassii garagalchee fuularra sii deema. Na amani. Fuula haadha abbaa keetirra naa sii deema laa. Guyyaa sanii lillichi kan ite taanaan wallaahi siirumatti khalaas siirumatti feetu gosti faamilii miti, gosti harree ta'e, waan feeti ta'e, eenyu abbaa keetii ta'e, si galee, ijoolluma Harargee taate dhayxee mana ibsaatii fi mana nyagotti kannite taanaan. Aboo mana tuurtu. Aboo dhaggeeffadhu kiyyaa oola. Dhaggeeffadhu. Naa sitti hima. Ije dhaggeeffadhu. Harargeen obboleetoo namni nyaatu hin jiru. Dhaggeeffadhu, tuuttaa kaayiroo hodhanii tuuttaa kaayadhu akkuma dheengada ilillii naa kannite jedhanii biyya Jarman, biyya namni sadaqaa kadhadho karaarra bulutu, biyya Nasraa Gurtum sadaqaa irraa kadhachaa jirtu tanatti, obboleessa dhaggeeffadhu, Jarman jechuun biyya Yamaniiti. Dhagaye, moodii ummata keenya irratti qabachuu numan qaban nututti hima. Moodii ummata keenya irratti carqii dantaa teenya waliin argine, ummata carqii biyya garagaraa taa'ee carqii namaa ergu, dhaggeeffadhu, naa sitti hima. Kanaaf obboleettii teenya faaya jiru tagartee waggaa 9 10 miidiyaa kanarra jirtu, Harargee yoo har'a akkuma wardaan oolee san goote, dhaggeeffadhu, akkuma wardaan oolee, akkuma muniiraa sanii boochisaa oolan jechuudha. Ummata dayyuusa jechuudha. Ummata gandummaan beeyni, ummata maal naan jedhan hin beeyni, ummata kararraa yaa'u wallaalee namnummaan itti fayyadamu jechuudha. Dhaggeeffadhu, naa sitti hima. Laal, Harargeen iccitii jirtuun isinitti hima har'a. Anaatu isinitti hime, dhaggeeffadhu. Faaya jiruu sana irratti share nu godhame, faayuma jiruu sana irratti share godhaa fida. Share godha. Faayuma jiruu sana irratti share godhaa fida. Dhaggeeffadhu, iccitii jirtuu sitti hima. Miciyyoon Jaalibsa, qoy qoy qoy, sabboonaaf namni faayee jiruu beeytan irra share godhaatii akka dhuftu godha, irra keessaan beekullee itti dawwalaa, kuunillee irra share godha. Dafaa isin nu deessaa faayee jiru. Itti of sabboona. Bu'ee kiyya dhaggeeffadhu. Iccitii jirtu takkaan isinitti hima. Harargeen if hin beeytu. Harargeen kun muuxxoo isii keessa jirtu hin beeytu. Miciyyoon hiyyaa jabduu Harargee irraa qabdi. Akkamitti jee, gaafa giiftar gaama geemii kiyyaa hin dhufne, ummanni geemii tiyya nan taphachiifne, ummata Harargee kana hin fedhuan. Mubaarak Musammaa namni guddise giiftara Harargeeti, annan jaalatanii, Harargeen nan jaalatu waan jedhu ummata keenya miidhaa jirti, obboleessoo. Anatu sitti hima. Giiftarri tokko dhuga damiinnis EMG'nis gaafa ta'e geemii si hin dhufne gabbaatee koomachaa jirti. Amma kanaaf Harargee namni geemii fedhe taphatee, namni fedhe sirbee irra hin kaa'enne, khalaas isii. Khalaas geemii warra Arsii jala asii fichi fiiguu jireenyi isii khalaas kana yaa obboleessoo. Ammoo ati faaya jiru kana munnee dheengadda TikTok irraa Kaayiroo dheessee munnu jettu dhiisiti. Faaya jiru jechuun nama kabajaa qabu, nama Oromoo tana ija takka ija bitaa ija mirgaatiin laalu, nama gartee.